Allatamtan saba Waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti nagaan Waaqayyoo hunduma keenyaaf haa ta'u. Guyyaa har'aa kutaan Waaqayyoo wajjin ilaallu torban darbe jalqabnee kutaa tokko ilaallee kan turre har'a immoo itti fufiinsaan kutaa lammaffaasaa waliin ilaalla. Mee dursa torbee darbe kan hin dhagahin yoo jiraataniifis yookiis immoo dhaga'anii kan jiranis akka yaadataniif kutaa sana xiqqoo gabaabsinee keessa deebi'ee ilaaluudhaan sabooda Waaqayyoon kadhannee kutaa isaarraa immoo itti fufnee xumurra. Torban har'aa kan ilaallee turre mata duree barbaachisummaa qoramsaa jireenya kiristaanummaa keessatti barbaachisummaa qoramsaa isa jedhu jalatti ilaalleeti. Qoramsi jireenya kiristaanaa jireenya nama Waaqayyoo keessatti qoramsi gidiraan dirqama jiraachuu akka qabu ilaalle. Qoramsi dirqama jireenya nama Waaqayyoo keessatti. Kana jalatti qabxii sadan tokko ilaalleeti. Qabxiin tokkoffaan waa'ee saba Israa'el ilaalle. Sabni Israa'el saba Waaqayyoo ta'ee utuu jiru, saba fo'ame, saba jaallatame utuu jiru qoramsa akkamii keessa darbee akka dhufe. Lammaffaa irratti gooftaa Yesuus Kiristoosin ilaalle. Gooftaan Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo Waaqa jiraataa ta'e utuu jiru qoramsa akkamii keessa akka inni darbe hamma fannoo irratti fannifamee du'uutti qoramuudhaan biyyi lafaa of keessaa akka isheen isa geggeessite ilaalle. Sadaffaa irratti immoo duuka buutonni gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosis qoramuudhaaf akka jiran, ari'atamuudhaaf akka jiran gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka inni dubbate ilaalleeti xumurre. Kanaaf jireenya kiristaanaa keessatti, jireenya nama Waaqayyoo keessatti qoramuun dirqama. Har'a immoo kan waliin ilaallu qoramni jireenya nama Waaqayyoo keessatti dirqama erga ta'e maal gochuutu nuuf malare? Maal goonu aniif isin sabni Waaqayyoo? Qoramni dirqama erga ta'e maal gochuutu nuuf ta'a kan jedhu jalatti immoo qabxii sadan tokko daballee ilaalleeti xumuruu yaalla. Mee hundumaa dura har'as Waaqayyoo akka nutti dubbatuuf mataa keenya gadi qabannee Waaqayyoon hin kadhanna. Hundumaa kan dandeessu yaa Waaqayyo abbaa keenyaa, yeroo hundumaa gaarii akka nuuf ta'uuf sagalee kee nutti dubbachuudhaaf ati qophaa'aa waan taateef Waaqa irratti lafa irratti bara baraan galanni siif haa ta'u. Nus yeroo hundumaa sagalee kee dhaga'uudhaaf warra dammaqne akka taanu, sagaleen kee nu keessatti hidda gadi fageeffate damees yaafate ija akka godhatu ati ayyaana kee nuuf baay'isi. Maqaa isaatiin biyya lafaa jaallatte maqaa tokkicha ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ameen. Kutaa keenya har'aa itti fufuudhaafi kutaa lammaffaa kana gaa maal goona? Jireenya nama Waaqayyoo keessatti qoramsi dirqama erga ta'e maal gochuutu nuuf ta'a isa jedhu ilaalla. Kana jalatti qabxii sadan tokko daballee ilaallaa jedheera. Sagalee Waaqayyoo keessaa kutaa tokko dubbifnee isa guyyaa har'aa kanaatti fufna. Kutaan keenya macaafa fakkeenya boqonnaa 19 lakkoofsa 3 irra isa jiru ilaalla. Innis akkana jedha, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Gowwummaan namaa jireenyuma isaa balleessa, inni garuu garaa isaatti Waaqayyoon hin komata jedha. Gowwummaan namaa jireenyuma ofii isaatii balleessa, inni garuu gowwummaa ofii isaatiin isa jireenya isaa balleessa Waaqayyoon komataa jedhee dubbata kutaan kun. Kutaa kana kan hin caqasuu barbaadeef qoramsi jireenya keenya keessa yommuu dhufu maddi qoramsa kanaa eessaati jennee ogummaadhaan, hubannaadhaan of qoruun, of ilaaluun barbaachisaadha. Sababii kan Kiristoos taaneef qoramne moo dhibaa'ummaa keenyarraa kan ka'e qoramne jennee beekuun guddaa barbaachisaadha. Namni dhibaa'ummaa isaarraa kan ka'e Waaqayyoon yakkuu isaatiin qoramuu danda'a, gidiraa keessa darbuu danda'a. Sababii nama Waaqayyoo ta'eef, sababii kan Kiristoos ta'eef, duuka buutuu Kiristoos waan ta'eef immoo karaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos keessa darbe keessa darbuun dirqama ta'es qoramuu danda'a.
Kanaaf namni gowwummaadhaan Waaqayyoon komachuurra qoramni koo kun maddisaa eessa jedhee of ilaaluun barbaachisaadha. Kana jalatti egaa sababii kan Kiristoos taaneef nama Waaqayyo waan taatneef qoramna yoo ta'e gidiraan nurra ga'a yoo ta'e maal gochuu qabna jedhuti qabxii sadan tokko ilaalla. Qabxii sadan keessaa inni tokkoffaan ija keenya isa caalu irra kaa'achuudha. Akkuma torban darbe ilaalle Museen rakkina sana irraa kan ka'e Waaqayyo isa miliksee mana mootichaa Gibxiitti akka inni guddate dubbanne. Museen erga guddatee booda garuu ilma intala Fara'oon jedhame waamamu amantiidhaan dide jedha. In dide ilma mootichaa jedhamu. Inni yeroo gabaabduudhaaf cubbuu keessa jiraatee gammaduu irra saba Waaqayyo wajjin rakkina jala jiraachuu fo'atee jedha. Qannoo mana mootichaa, booka mana mootichaa, cooma mana mootichaa, uffata gaarii mana mootichaa irra saba Waaqayyo wajjin rakkina jala jiraachuu filate. Kan inni kana filateefis sooruma Gibxii irra sababii Kiristoosiif arrabsoo baachuu badhaadhummaa isa caalutti lakkaawatee jedha. Kanaaf inni ija isaa gatii isaa isa dhufu irra kaa'ate, gatii isaa isa booddee irra kaa'ate. Museen ija isaa gatii isaa isa ijaan hin mul'anne irra kaa'ate. Museen ija isaa gatii isaa isa harka keessa hin galfatinitti irra kaa'ate. Badhaadhummaan Gibxi sun, badhaadhummaan mana mootichaa harka isaa keessa jira. Coomni sun, booki sun harka isaa keessa jira. Haa ta'u iyyuu malee ija isaa dura isa jiru badhaadhummaa sanarraa ija isaa kaaseeti isa hin mul'anne saba Waaqayyo wajjin gidiraa keessa darbuudhaan gonfoo ulfinaa Waaqayyo biraa argachuuf jiru sanarra ija isaa kaate. Kanaaf saba Waaqayyo wajjiniin gidiraa keessa darbuu filate jedha. Amantii jechuun egaa hiikisaa isa kana. Amantii jechuun har'a waan mul'atu ilaaluudhaan deddeebi'uu miti. Amantii jechuun waan ijaan mul'atu, waan harka keessa galfanne, badhaadhummaa biyya lafaa kanaa, qannoo biyya lafaa kanaa ilaaluudhaan deddeebi'uu miti. Isa ijaan hin mul'anne abdii keenya ilaallee gidiraa keenya hundumaa keessa darbuutu nurraa eegama. Kanaaf ija keenya gidiraa har'a keessa jirru qannoo biyya lafaa kana rakkina isaa hundumaa irraa kaafnee abdii keenya isa ta'e fuula keenya dura isa jiru gonfoo ulfina keenya isa ta'e irra kaa'achuutu nuuf ta'a. Qabxii inni lammaffaan obsaan danda'uudha. Obsaan danda'uu jennee yommuu dubbannu obsaan danda'uu jechuun rakkinni dhibamuu jechuu miti. Gidiraan dhibamuu jechuu miti. Utuma gidiraan jiru, utuma rakkinni jiru, utuma dhabuun jiru, utuma duwwaa ta'uun jiru calluma jedhanii afaan qabatanii waanjoo baachuu jechuudha obsi. Waamichi gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos waanjoo nurraa fuudhuuf qofa miti. Waanjoos akka baannuuf nu waame. Isin warri itti dhamaatanii dadhabdan ba'aanis kan isinitti ulfaate gara koo kottaa an boqonnaa isiniifan kennaa jedhee dubbate. Waanjoo koos fuudhaatii baadhaa anarraayis baraa ani garraamiidhaa gara laafessaa kanan gad of deebise boqonnaas lubbuu keessaniif hin argattu jedhe. Waanjoon gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos fedha keenyaan fuunee ofirra keenya akka baannu itti nu waame lubbuu keenyaaf boqonnaa kan argamsiisuudha. Kanaaf waanjoo koo baadhaa jedhee nu waame. Ijoollee Waaqayyoo yommuu taanu, saba Waaqayyoo yommuu taanu, nama Waaqayyoo yommuu taanu waanjoo baachuu qabnutu jira.
jireenyi kiristaanummaa jireenyi nama waaqayyoo ta'uudha biyya lafaa kanarratti jireenya gonfoo baachuudha miti jireenya gonfoo ulfina mataarra kaawwachuudha miti jireenya waanjoo baachuuti waanjoo isa kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gonfoon ulfinaa waanjoo kana baannee obsaan keessa erga dabarree booda gonfoon ulfinaa kan dhufu kanaaf jireenyi nuyi nama waaqayyoo taanee biyya lafaa kana irratti jiraannu jireenya waanjoo baachuuti waanjoo kana baachuudhaaf obsaan danda'uu nu gaafata isa kana dubbate Iyyoob namni obsaan fakkeenya guddaa nuuf ta'e macaafa qulqulluu keessatti Iyyoob seenaa isaa beekna gidiraan sun hundumtuu irra ga'ee qabeenyaan inni qabu hundumtuu jalaa dhume ilmaan inni qabu hundumtuu jalaa dhumanii gara dhumaa irratti immoo madaadhaan rukutamee dhagni isaa hundumtuu madaa'ee fayyaa dhabe haati manaa isaa waaqayyoon arrabsiiduu yommuu isheen ittiin jettu hin ta'u jedhe waan gaarii harka waaqayyoo irraa fudhannee isa hamaa ammoo fudhachuun nuuf hin ta'uuree jedhee yommuu inni deebii deebisuuf ilaalla rakkinni keessa darbe qoramni inni keessa darbe qoramsa guddaadha baay'ee hadhaadha haa ta'u iyyuu malee kana hundumaa keessatti jedha Iyyoob hin yakkine waaqayyoon jedha waaqayyo daba kana narratti hojjete jedhee waaqayyoon hin komanne hin gungumne calluma jedhe afaansaa qabate obsee rakkina itti dhufe kana baate jedha obsuun rakkinni utuu jiru gidiraan utuu jiru afaan qabatanii callisanii waanjoo kana baachuudha waaqayyoon nu gargaaru inni sadaffaan gooftichi akka nu oolchu beekuudha kutaan nuyi irratti mata duree kana ilaalaa jirru ergaa Phexros lammaffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 9-10 irratti egaa gooftichi namoota waaqayyoof bulan qorama keessaa akka baasu warra jal'oota immoo hamma guyyaa firdiitti adabuuf akka kaa'u beeka jedha egaa gooftichi warra waaqayyoof bulan akkamittiin qoramsa keessaa akka isaaniin baasu beeka warra isaan dhiphisan warra isaan rakkisan immoo guyyaa adabaatiif guyyaa firdiitiif akkamittiin akka kaa'u beeka jedhee dubbata kanaaf gooftichi rakkina keenya hundumaan oolchuu akka inni danda'u kana beekuutu nuuf ta'a qoramsi biyya lafaa qoramsi nama waaqayyoo qoramsi duuka buutota gooftaa Yesuus Kiristoos irratti dhufu hamma madhaadhaaf ulfaataa yoo ta'e iyyuu karaa biraa immoo salphaadha sababiin isaa qoramsa mo'ameedha biyyi lafaa saba waaqayyootiif biyya lolaa loluuf lolamuu yoo ta'e iyyuu lolli kunis hadhaa yoo ta'e iyyuu lolli kunis humnoota warra biyya lafaa ishee dukkanaan qabamte kana irratti aboodhaaf gooftummaa qabanii wajjin ta'uu isaarraa kan ka'e hammam jabaa yoo ta'e iyyuu garuu immoo mo'amaadha waanjoon koo salphaadha jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kanaaf humna mo'amee wajjin wal'aansoo wal qabna du'a mo'amee wajjiniin wal'aansoo wal qabna waan ta'eef hammam hadhaa yoo ta'e iyyuu mo'ichi kan warra gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin amanataniiti namni kana keessa darbe gara xumuraatti du'a irratti illee taanaan dhaadachuu danda'a gidiraan keenya rakkinni keenya daangaansaa hamma du'a fooniitti iyyuu ta'uu danda'a abbootiin amantii keenyaa isa kana keessa darban waan ta'eef warri amantii keenyaaf fakkeenya nuuf ta'an raajonni ergamoonni duuka buutonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin dabalatee
isa kana keessa darbuudhaan fakkeenya nuuf ta'an waan ta'eef nus qoramuun keenya gidiraan keenya ari'atamuun keenya hamma du'a fooniitti iyyuu nu geessuu hin danda'a. Hamma du'aatti iyyuu kan amanamte ta'e nuun jedha sagaleen Waaqayyo waan ta'eef. Haa ta'u iyyuu malee duuni nu mo'uu hin danda'u. Du'a gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee nuuf mo'uu isaatiin warra du'a mo'an nu godhateeta. Kanaaf meerree yaa du'aa aangoon kee, meerree yaa du'aa mo'ichi kee, meerree yaa du'aa arfiin kee jennee du'atti dhaadachuu kan dandeenyu. Gooftaa Yesuus Kiristoosiin amanannee amanamummaadhaan obsaan qoramsa kana keessa gaafa dabarreedha. Eenyutu biyya lafaa mo'achuu danda'a ree jedha. Ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 5 lakkoofsa 4-5tti. Eenyutu biyya lafaa mo'achuu danda'a ree? Gooftaan Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uusaa kan amanu malee eenyuyyuu biyya lafaa mo'achuu hin danda'u jedha. Gooftaa Yesuus Kiristoos isa biyya lafaa mo'ate. Isatti amanuu keenyaan biyya lafaa mo'anna, du'a mo'anna. Kanaafiti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hamma biyya lafaarra jirtanitti rakkina qabdu. Garuu immoo jabaadhaa ani biyya lafaa mo'eeraa jedhe. Biyya lafaa mo'amee wajjin wal'aansoo wal qabna. Sanyii hafuuricha hammeenyaa isa lolamee mo'amee wajjiniin wal'aansoo wal qabna waan ta'eef mo'ichi kan saba Waaqayyooti. Mo'ichi kan warra gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin amanataniiti. Waaqayyoof galanna ta'u. Gara xumuraatti egaa erga akkas ta'e jireenya nama Waaqayyoo keessatti qoramni dirqama erga ta'e qoramuun loluunis dirqama erga ta'e qorama kanas immoo ija keenya gatii keenya isa caalurra kaa'achuudhaan obsaan danda'uudhaan gooftaa Yesuus Kiristoosiin amanachuudhaan mo'uu dandeenya erga ta'e aniif isin jireenyi keenya har'a maal fakkaata? Haalli naannoo keenyaa maal fakkaata? Haalli addunyaan keessa jirtu maal fakkaata? Haalli biyyi keenya keessa jiru maal fakkaata? Haalli barsiisa amantii amma naannoo keenya jiru inni nuyi dhageenyu, inni nuyi arginu maal fakkaata? Nutoo jireenyi amantii keenya, jireenyi nama Waaqayyoo ta'uu keenya, jireenyi kiristaanummaa keenya maal fakkaata laata? Waaqayyoo isa kana akka hubannu sagalee isaa kanaanis amanamummaadhaan qorree of ilaallee jireenya keenya akka sagalee Waaqayyootti akka qajeelfannu ayyaana isaa nuuf baay'isu. Waaqayyoon waaqeffachuun egaa dhugaadhaaf hafuuraan ta'uu qaba jennee kan dubbanne isa kana. Nama Waaqayyoo ta'uun qoramsa keessa darbuudhaan madaalama. Qoramsi safartuu nama Waaqayyoo ta'uu keenyaati. Qoramnee ilaalamuun nama Waaqayyoo ta'uun keenya kan ittiin ilaalamee gonfoo ulfinaa isa bara baraa sanatti kan ittiin ceenuudha. Kanaaf har'a utuu yeroo qabnu jireenyas keenya sagalee Waaqayyootiin sirriitti qorree of ilaallee akka sagalee Waaqayyootti karaa keenyaaf jireenya keenya qajeelfannee dhugaadhaaf hafuuraan Waaqayyoon waaqeffachuutu nuuf ta'a. Sadhageenya sagalee isaatiif Waaqayyoo kan galateeffame ta'u. Waaqayyoof galanna ta'u mataa keenya gadi qabannee Waaqayyoon hin galateeffannu. Jiraataadhaaf amanamaa kan taate yaa Waaqayyo Waaqa abbaa keenyaa yeroo hundumaa ati gaarii akka nuuf ta'uuf nutti dubbatta. Karaa kee isa qajeelaa ta'e nutti agarsiifta. Nu fayyisuudhaaf, nu deebisuudhaaf, jireenya bara baraa nuuf laachuudhaaf nutti dubbatta. Ati yeroo hundumaa gaarummaa nuuf yaadda. Gaarummaa kee kanaaf Waaqaaf lafa irratti bara baraan galanni siif haa ta'u. Egaa yaa Waaqayyo, ati abbaa keenya, nutis ijoollee keeti. Akka abbummaa keetti sagalee kee warra dhageenyu akka taanu,
warra abboomamnu hoolonni koo sagalee koo beeku jedhamee akkuma dubbatame yommuu ati nutti dubbattu yommuu ati nu gorsitu sagalee kee sirriitti gargar baafnee beekne sagalee kee isa jireenyaaf nutti dubbatamu isa eebbaaf nutti dubbatamu isa nagaa keenyaaf nutti dubbatamu duukaa bu'uu akka dandeenyu ati ayyaana kee nu baay'isi ati nu gargaari bara jireenya keenya hunduma akka sagalee keetti dhugaadhaaf hafuuraan warra si waaqeffannu warra siif hojjennu warra siif sagannu gidiraa biyya lafaa kana hundumaa keessa obsaan gara kee ilaaluudhaan mo'ichaan keessa dabarree gonfoo ulfinaanuuf qophaa'e sana bira warra geenyu akka taanu ati nu gargaari maqaa sattiin biyya lafaa jaallatte maqaa tokkicha ilma kee gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin si kadhannaa. Ameen.